Waan gaarii muhaadara jennuuf qalbii tanaan nagaan nu makamne jennu uummanni sun duba. Warra gaarii jirtanii miti. Hin dhagahanii. Duba gartee laa ya'rifu ma'ruufan walaa yankuru munkaran. Waan gaarii takka gaarii jee hin beekuu yaa namni kun. Namni lakkuma achi fagaachaa deemuun qalbiin tun ukkaamamaa, dawwalamaa, haguugamaa, haguugamaa, haguugamaa deemtii jee nabiin keenya salaatu rabbi salaamu alayhi. Akka nama qoraan tokko tokko akkasii walitti fidee sanitti boodarra haqa haqa ta'ee hin fudhatu. Badii badii jee irraa isa nama dhorku irraa deebii isirraan fagaatu jedhamu. Saniif obboleeyyan keenya du'a ni'imaan guddoon arra afeerraa namuma wayii si gorsina jaan qabaatanii afeerraa dhagahanii dhufuun ni'imaa guddoodhaa mee tana isin alhamdulillah yaaba jettanii alhamdulillah yaaba ammoo afeerraa tana baatan ta'e gaafa aruuzaa jireenyaa nama garre akkana karaa igarre si jaran aruuzaa jira kuja yaaminaa godhaa namni yoo ni fi jaamnallee si dawwalaniiti yaadde maatii si godhee layyaaminii aruuza kee waliin jettanii beeku akkana karaa akkaan hin hafne yaadni gosa harkadhu dhabus dhabu yaniiti bakka dhiichisaa waan taateef bakka hooyii waan taateef bakka sheeyxaanillee keessa harka qabu waan taateef itti dawwalanii yaadde almaa isi godhee gartee nan dawwaluu dhabdee waliin jedhu sigara maal as dawwaluu dhabdee yaa kun maal irraanfanne waan har'a laalii narraa fi gaadee biyya jedhu hayyee saniif deemtii miti akkasi deemtee saniif deemtii dubbiin dubbii tanaa jiru diinaa irratti kun dayyamaa jira qalbiin namaa haguugamaa jirti kuma bakka hooyii harka turtu malee bakka walii kiyyiban malee bakka walii dhugaa himan akkana gartee dheessitee jirti qalbiin li'annahu maaliif qalbiin bakka tana dheessitii jennee ol gaafanne kallaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun qalbii isaanii tana haguugame jedhan badii isaan hojjetanii rabbiin daboolee khayrii kanatti isaan dheessu rabbi subhaanahu wa ta'ala. ربي سبحانه وتعالى ويتجو فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى يا ربي. نبرهما ربي ساسودا خيري تنا خيري بخير لك وأن تخنت ربي يتخنت وأن لك يا بروتي في دلقاء خمسة وأن بروتي مرقاية niyyaa isaa niyyaa bareedduu taate fasanuyassiruhu lilyusraa karaa jannataa isaa laafifna jira rabbi subhaanahu wa ta'ala karaa jannataa jechuun karaa gaariidha isaa laafifna jira karaa gartee jannataan itti dhaqu kana isaa laafifna jira karaa tolchuu isaa laafifna jira hukumu haa darajaan gadoodhaaf isaa inumaa milkaa'eetti yeroodhaan sasaan hin geenye hanga waa geessuuti taa'ee eegaa jee mana taa'uu qaba. Waa isin qofaa bira sheekotiin akkuma taatee warra sheekota madraka kana wajji qabu hedduudhaaf heerame sadiitti ijaarrata baallaqee keenya. Baallaqee kun baallaqa Oromootii miti jenna har'aa kun akkana akkana baallaquma warra biitii jenna kasadii kun nuti warri sadii jenne argamne warri kaan sheekotillee ittuma gaafatamti beek karaallee waliin dhiifnu beek. Li'annahu gartee obboleeyyan keenya rabbiin nu haa laaffisu karaa jannataa kana rabbi nu haa laaffisu duuba. Amiin jaame. Ifin tuffatina jabaadhaa isinummaan kun jajjabee isaan jalaa qaba amiin. Rabbi karaa jannataa rabbi nu haa laaffisu. Karaa gaarii karaa toltu gadoo rabbi nu haa godhu. Karaa badii Rabbi nurra haa qabu. Bakka sharriitti mirqaanuu Rabbi nurra haa qabu. Bakka kheyrii mirqaanuu Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbi nu haa kadhu. Hulaa kheyrii hunda warra gartee itti mirqaanee hulaa kheyrii isa irraa qooda fudhatu Rabbi nu haa taasisu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala diin keenya kana Rabbi nu haa qabu. Mee qajeeloo amiijaa warri dura dhufe kun hawaa guddoo godhu. Yoo isin kun mirgooytan nuti warri isin boodaatis gartee ifitti irraa fuudhee beekanoo kanaan Amini Rabbi milkii Rabbi si haa galchu. Akkuma dura dhufte kana mataa du'aa Rabbi si haa qabu. Akkuma dura dhuftan kanatti mataa seenaa si seenaa bakka. Akkuma dura dhuftan kanatti gammachuu takkaa gartee namni gammadii Rabbi si haa gammachiisu. Dhibee isin beektaniif isin beeknes Rabbi isin irraa haa qabu. Har'a du'aa illee walii goonee hoo galle gahaa qabu. Qalbii keenya tanaatiitu zikrii kana fudhachuu dide, gorsa fudhachuu dide, kheyritti hogguu wal yaamnu yaamina gartee kana dhaga'uu dide, hogguun fi bakka afeerraa biraa number one mi'a irra tajii tana mee isin tana nutillee laafina qabna, muhaadaraa tana dhiisuu keessatti laafinaan nurra dhufe, laafinni kun arra booda hin argamuu jenna akka jettan isinoo. Ni argama. Gama keenyaan hin argamu isin obja isinummaan odoo nam tokkollee dhufe irra muhaadaraa kana nam sadii miti isin dila kanaa miti nam tokko irratti illee irra numaa deemalaa jetti yaada qabu. Chaaptarri amma duraatii fi amma booda wal qabaa beeku muhaadaraa keessatti. Warra achi seentee kitaaba dubbisan immoo ta'aa jira. Namni tokko as deema. Namni quba hin qabne beektaa achuma taa'a. Har'a manni kunis keessa ni beeku. Rabbi isiin bal'ise alhamdulillaahi malee waan biraa takka hin qabdan laa. Akkanuma kana dhiirallee irraanfattan kan isaanii har'a. Saniifuu obboleeyyan keenya nutii kun ansaara Rabbii ta'uu danda'u qabna duuba. Namni hundinuu addunyaa tanarratti waamu. Addunyaa tanarraa deemuu jira. Addunyaa ati jaalattu tana dhiiftee deemuu jira. Takka illee hooyhooyiin nama hin baasu. Hooyhooyiin takka nama hin baasu. Nabiin keenya salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi waan jedhan: Man baxxa'at bihi amaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Namni dalagaan isaa booda isaa ansite, kheyriin hojjetin, toltuun hojjetin, toltuu dalaguu isaa kan gartee hin jirre, badii malee toltuun hin jirre, namni kheyriin isaa ishee duratti hin oofin, aanaa miti gartee gosti isaa guutuun dhuftuus hin duratti oofuu hin dandeessu jedha Rabbiin keenya salawaatu Rabbii wa salaamu alayhi. Waanni nama fuulduratti nama oofa dalagaa teenya, hojii teenya. Abaluun ni dalage, abaluun kheyrii dalage, bakka kheyriin dhaqaan nun baaftu. Ani kheyrii dhaqaatii jira moo dhaquutu nu baasa. Dalagaatii jira moo dalagaan jiruutu nu baasa. Saniif obboleeyyan keenya kheyrii tana keessatti jabaannee wal jabeessuun dirqamaa nurra jira jechuudha. Yoo Rabbi keenya biraan taate muhaadaraan arra eegalle kun baatii tanaa fi baatii dhuftu tana yoo tartiiba irraa illee jalqaba baatii tan takkaffaa sanitti illee ta'uu baatu, baatii tanaaf kan dhuftu tana ulii fuuldura baatii hunda baatii 12n jirtu keessaa guyyaa tokko guyyaa muhaadaraa jennee beekamaa goona. Guyyaa keessa keenya wal dhageessinu. Guyyaa du'aa waliin goonu. Qalbummaan teenya bakka aannin illee dadhabee zamana kanaa beeka. Kanumaan tafakkuraa beeka. Seetaan qalbii waa qabdu imaana qabdu aannin gosa jira. Akkanaa bara. Qalbii imaanni keessa jiruutu aanninii sanuu jaa beeka. Qalbii imaanni keessa jiru ati imaan du'aa illee godhu warri gargar akkuma gaddaatti jechaase tareetii jira tun aadumatti taate aamin aamin nama jedhu ba'a. Ni kijibe dhuga walumaan isin beektani nama irraa dhugaatiif nama irraa kijibaan beektani dhuma beektani beeku. Saniif obboleeyyan kiyya bakka kheyrii tana yoo deddeemaa deemu oolu. Bakka kheyrii tanarraa mul'achaa yoo oolle, iimaana keenya kanaatiitu heddummaata. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan jedhe: liyazdaada alladhiina aamanuu iimaanan. Wata jee ijoollee duraa sanii ibsee taphataa wata wata sataa gorsi nama guddaa bichaa dhaggeeffataa isa eenyu jee akka waa bitaa duratti kaasan. Liyazdaada alladhiina aamanuu iimaanan, akkana jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warri iimaana qabu akka iimaana ijaatuufi jedhe. Akka gartee ahlu sunnaatti nuti warra Rabbitti amanetti, al-iimaanu yaziidu wa yanqus. Iimaanni kun ni idaamaas ni irrataas. Al-iimaanu yaziidu bittaa'a wa yanqusu bilmacaasi. Qaalii Rabbii godhuudhaan, diinaa Rabbii kana simachuudhaan, waan Rabbiin itti si ajaje gartee itti dalaguudhaan iimaanni namaa kun dalaga idaama. Rabbi imaana keenya Rabbi nu haa dabalu. Maal jettan? Rabbi imaana keenya Rabbi nu haa dabalu. Warra imaanni isaanii dabalu Rabbi nu haa taasisu. Xaa'aa Rabbii godhuudhaan imaanni kun dabalaaya. Wayanqusu bilmacaasii, dilii dalaguudhaan iimaanni kun irrataa jedha. Sadi gaafa muhaadara jedhu, gaafa masgiidatti nama afeeru, gaafa yaamisi Rabbii godhamu, gaafa gartee bakka diin itti namni nama yaamu, namni waan inni dhufuu dadhabeef macaasiyaa isa irra jirtuun dhufuu dadhabee dhufa. Isin eegalaa jirti? Wasii gala dubbiin macaasiyaan gaafa nama roqtee manaa nama gabbaabte, masgiida kana waan inni hin qabne hundaa kan inni qabu kan inni hin qabne irra barbaadee ta'uu bakka masgiida hunyaa'ee heddummaata takkaa'uu maalii takkaa'uu warra masgiida dhaqee nama kanaa wajjin wal lolaa takkaa'uu namaan wal dhabaa keeyyii dira tokko sheeyxaanni dura fidaa jira. Miila masgiidaa qabu waan qabu. Leedahu wartee sheeyxaanni karaa qabee jira jechuudha. Maasiyaan masgiida irraa hambifte jechuudha. Namni masgiida irraa masgiida biraatiin dhaqa kan jiru ummata tokko wartee masgiida biraatiin dhaqaa jaa dhiirti tokko hawwan keessatti irratti kunan jee barshee kan jira masgiida biraa tokkotti salaataa jira. Aboo ati haqa Rabbii miti salaata kan nuti jirtu mee dhugaa Rabbi sanii miti jee. Laalame waan danda'anii gaafee danda'amu. Mee Rabbii si qabaate kan gartee Rabbii si argu. Ana ilma namaati, Rabbii namoota irra jaba masgiida santu salaataa jirtaa hin jenne. Wallahi sheekha salaataa jiru naan jenna. Awara keessatti li'annahu maaliif naa galee namni masgiida irra biraa salaata masgiida keenya haa salaataa naa galee. Isin gartee dubbii dhagaa isin. Namni masgiida biraa dhaqu masgiida kanarraa ni hafa. Ni hafa inni. Hin hafu beeku. Namni gartee masgiida biraatu masgiida biraa hin dheeyne masgiida kanaas hin dhufu. Mee bakkuma jirtanitti masgiida feetanuu dhaqaati. Guyyaa tokko immoo masgiida keenya dheeynaa jettanii dhufuu keessan nama ooluu jee. Ammoo yoo nuti gartee masgiiduma sanuu dheeyne masgiiduma kanaa wajjin isinii fi dhukkoo abaadhaadhaa jechuudha. Saniin obboleeyyan kiyya, waan keessaa irra walii dhaamu jiru, iimaanni kun waan masgiida nama fidu yaadni afeerraa keetii tana kunii fi yaadne anaa dura dhaqaa jedhanii namni islaamaa keetii irratti wal dorgoma, naa ganamaan dhufa, naa yeroo dhufa, keetii kanarraa maaliin dhaqee arra baradhee gala. Oguu dhufanis haasaa'uu qofaa miti, mataa wal cabsuu qofaa miti, yeroo mataa wal cabsinus hedduu jira. Arra waan Rabbii kanarraa muhaadaraa deemtu kanarraa maaliin qooda fudhadhee guduunfadhee galaa je'ee namni itti yaadee deemu namni Rabbi khayrii fadhe, warra khayrii fadhe Rabbi nu haa taasisu. Mee khayrii Rabbi nu haa godhu, hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Duba akkumaan dubbadhe diliin. Gaafa heddummaattee kheyrirraa ifii nama dhoorkiti. Lammaffaa shayxaanaa irraa nama dhoorka jechuudha. Duuba keessaafuu warra masjida kanatti laffee dhiiga gartee dafka isaanii oowwaa kana buusanii masjida kana ijaaran waan inni ariifachiisurraa. Waan inni ariifachiisurraa akka malee ariifachiisurraa masjida kanarraa fagaachuu isaaniitiin ariifachiise duuba. Isin garaa jirti maaliif isin rifachiisaa jechuudha? Nama Rabbi gaafa gartee jalqabaa sana akkasitti rakkatee rakkoo sanii gartee bakka tana akka gartee argamurra sababa ta'ee woma lallaaftu takka nama tokko baay'ee akka bareetiin dhalaale takkaa'u namni dhiyaatu jeena eeysa faan jiru reefa si Rabbi dhiyaachuu barbaada Rabbi si eeysa namni dhiyaatu si jobeedha weelkaami namni si jobeedha jeeqisa si jobeedha weelkaami Allah si jedhu jira bara weelkaami jedhee jecha ta'e ilma namaa kanaa caalaa Rabbiin weelkaam si jedhu caala. Sawwa dubbata kasa kaashaa kana maaltu jedhama. Akkana gaasaa haati dhiyaate kana jira mirkaana qabdi bee. Ta Rabbii caala mirkaana. Maala kun yaadu. Ta Rabbii caala moo ta ilma namaa caala ta Allah caala. Namni kun masgiida Rabbii dhufe bar malaayikaa si simataa bara. Rabbii keessa simachuu jira bara. Saniifuu waa hunda caalaa yaamina Rabbii kana subhaanahu wa ta'ala simannaa Rabbii kana qeebaluu danda'uu qabna. Sadaffaan lammaffaan nama gartee malaayikaa simachaa jirtu Rabbii khaalimni simachaa jiru ati yoo itti dhuftee nama kana fuula gurtee lakkaa'uu itti dubbatte khasaaraa sanirra hamtuuti si jirtu dubbata. فمن أظلم ممن منع مساجد الله أن يذكر فيها اسمه وسعى في خرابها. من لبو سبيلا دين إراهي ربي نمن لبو سبيلا دين وجراهي يجيب جيب والله نمن لبو سبيلا دين جيب نما مسجد ربي لا نمدوكم مسجد ربي لا نمدوكم يجب نما مسجد هذا صلاة مو بيجي كبرتي وان ملكيتي مو بتوم أكوان ملكيتي تمو من ربي دي أحب بالله الله مساجدنا إذا جالتكم بوتا ربي جالتي مسجد ربي بك ربي فلتي مسجد ربي بيت التائبين من ربي تتوبة بيت الذاكرين من ربي تذكر بيت المستقيم من ربي لتكيست استغفار الجد ميزا كان كيستي يؤدي خنما تاروتان amala hamaa mana qabnu yoo ka masjida kana fidnu taate hasaaraa sadan hamtuun isii jiru jechuudha. Namni masjida Rabbii nama dhooketa hatta Sheekh Abdulhaamiillee waan taane dhufa. Yoo itti nama dhufe amalaan itti tolin kanaas numa waraane kaanis numa waraane namni narra hamaan jiru yoo nu waraanu namarraa oolle yoo nama waraanu malee jiraannu jeerratti yoo waraanellee yoo ala waraane irra wayyaame ala waraanu sabu gaarii ni beeka ammoo masjida Rabbii nama waraanu irra hamaa walii galaa jiraa miti saniif nama masjida keessa waaramaan jette bakka naan jette bakka caaltuu waaraan jette waan caaltuu guyyaa qiyaamaa sirraa fuudhadhaa jettee tokko duraa fuudhuu qabda malee akkami namni kun akkana naan jee jennee alaan jechuu illee qabnu mitiisi. Walii galaa jiraa miti. Saniif amala ta'uu qabna haala ta'uu qabna. الدين هو الخلق يا نبينا عليه الصلاة والسلام. دين يجر حال غير قبائل. وجه النبي صلوات ربي وسلامه عليه دبا الإيمان الحياء والإيمان قرنا جميعا. حياء قباتو قامفي قباتو والربي كان نبي مال نانجا من ربي كان كيست كم نانجا ربي كم نانجا يتي قامفي قباتو. Namni namaa maal na godha? Kai nama akka kiyyaati baatii sagalii jedhama. Maal na godhe jettee dharsa facaasuun qaanfattee ilmi namaa ilma namaa mee Rabbiin maal naan jaa namni maal naan jaa qabaachuun iimaana irraa. Iimaanaa fi inni sadarkuma takka jiran. Iimaana qabaachuun wayi laaftuu qabbalee jechuudha. Laafuudha. Sadarkuma takka jiran jedhanii keenya alayhi salaatu wassalaam. Al-iimaan, al-hayaa wal-iimaan qurina jenna. فإن نزع أحدهما نزع الآخر. أنا إيمانا كما حياة قبل الدار. يو إيمان سرافونا يو إيمان سرافونا خالص فونا يو إيمان سرافونا خالص فونا إيماننا قتل حياة قتل جدي نبي کے صلوات ربي وسلام عليه. سجدت بريجية حياة قباتل الحياة من الإيمان. إيمان الله النبي عليه الصلاة والسلام. سجد جباني ربي ما نجا إبن نبات ما نجا ورضا قابل له هندو أبو دارو. نعم إسلام عليه من سلم المسلمون من لسانه ويده النبي عليه الصلاة والسلام. نما إننا ما نجا رامين حركة سادرة نمنا نجا به نما كان منجي نما قتل كسادرة نجا به الرب سامة الله نجا به نبي عليه الصلاة والسلام دوبا قتل ورسي وادي قتل بالجنة ما أبدا كف عليك هذا الرب هرقبا ينا يا نبي جيني معاذ هل نؤاخذ بما نتكلم وأنتم بالغنى نجب يا نبي جنة ثكلتك أمك يا معاذ وهل يكب الناس على مناقلهم وعلى وجوههم إلا حسائد ألسنتهم. أوها يا ربي يا معاذ واني بدنا نقول نمر واني بدنا فلان نمر واني بدنا خيسا نمر نجي رايك وانا ربنا هو مش هتبقى نبي عليه الصلاة والسلام. الرب يمكن تبينته الرب كان رب سبحانه وتعالى رب ما فيه وأنت نبي صلوات ربي وسلام عليه. إمام الشافعي رحمه إذا أراد الكلام أحدكم فعليه أن يفكر قبل كلامه. لم تقبوها ساو برباد دبتوها دبينو أبريتي يدرني ليه أبريتي يدرني اتحاد قبالي اتحاد بربادي ساري وصوت اتحاد بربادي ساري يوم مصلحات بين دبتو مصلحات قبدي بيه تولتوني قبدي بيه إيقاوم مصلحات قبدي هو بيه هادو يوم مصلحة قبدو بيه تدبي تيدو دبي فتنة دبي قبدي ايه قبدي يوم دبي تدبي شري وهي تقدر يوم البيت هذا لأن النبي صلى الله عليه وسلم نبي غيرنا وأنت إن العبد لا يتكلم بكلمة من رضوان الله سبحانه. قربان تبي وأجعل ربي كما يسور ربك وأجر بجارك استغفار با ذكر با قرار با دبي بدسني قدرت تجاري يرفع الله بها درجات درجات في فرج نبي كي صلوات ربي وسلام عليه صلوات الله أصولي صلى الله عليه وسلم نبي كي صلوات الله موسى وجرى أمين جكاوي وجرى قبكاوي وتقي بكاوي إيمان ما نسيب بعض أبيه أنا غلطت اللي شهيد ما جاب أكرم وكرم من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله به طريقا الى الجنه جنة صلوات ربي وسلام عليه. نبي قرار بيتو علمي برباد مهاجران بيامي علمي وعلمي علمي برباد قرار کو سيدنا قرار جنة سيدنا سيدنا. Aruusa namni itti milkaa'u san barbaad kayyise. Bakka abbooshaa akkanaan hin beeku. Ta namni itti milkaa'u aboo yoom keessa sa'aatanii jettee akkana dhaggeeffachaa jirtu namni na dura ta'u jechaa jirtu sun keessa bakka inni bakka keessa lubbuu si beeku sun. Jannanni waan lubbuun jibbituun marfamtee jiru kunoo bakka keenya akkanaa tan. Ibiddi ammoo waan lubbuun feetuun marfamtee jiru. Bakka itti feetu bakka itti hawwitu sun bakki yoo fi siniree ijaarin maala ijaarin jettee itti hawwatu sun keenya sitti fakkaate. من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الى الجنه. على جنة سيرات. الحمد لله يا رجل. الحمد لله. خرب خيري على رب الله بسو. الحمد لله والله. نمل دبة دبيرة كدبة وعلى بجارة الله حديث ياري قد بيسني صدقاء صار مفهوم جريء. درجات. وإن العبد لا يتكلم بكلمة من سخط الله تعالى سخط الله سبحانه لا يلقي لها بالا يهوي بها في جهنم. دبي غري قال تودو ديادي لم يدبتو جرى حسن يبدا كفو جرى جنسا نما كفر عصو لمن يوبه ربي سبحانه وتعالى وجه ولا تقف ما ليس لك به علم. وفي المصدق سورة ناصري إن السمع تجيتي أو مالجا أكمجا أكل جاني إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. تجيتي أركان قمتك ديوانتيان أنا نقول هذا أخذ النبي ربي سبحانه وتعالى بك فايدان نموت يركب بك حساب بك ما لا يعني نموت يركب بك ليه كان هذا كذا أقبال معامل الجنين رب العجالة نبي ربي ربي مرقام يا نبي ربي من نجاة بواني نجي رب باسمالي جي واني نجي رب باسمالي جنا قال أمسك عليك لسانك الروحين الخطور كم وليسع بيتك نجي شهاب لك جندر جيتي هوا آساو إذا ديبي جندر برنامي ديبي ديبي بكتاجات ديبي مالاني ديبي بك وسيلة مالاني ديبي بك أبو جاني جي وقت آساو ديبي ديبي تشبيزاتي متاجاتي أكر وكرا سنيسي كامي أكبر واتاتو مي بكتاجيا بك نمني سراتي ديبي وليان كيسن dhiira kan gosa dhiiraa yoo ta'e siyaasaa isa. Akkanuma kana yoo ganda dubartii kana ta'e abaluun tokko maarree ta'e abaluun takka maarree taatee wal haasa'a. Bakka masgiidaatiin bakka gartee taaziyaa kun isin jedhe. Taaziyaan bakka gartee akiraatti yaadatan. Masgiidni bakka itti toobbatan. Bakka rabbi itti zakkaran. Bakka khayrii itti gartee walii raabsan. Sadeen obboleeyyan kiyya duuba arraba keenya kana tiifachuudhaan nurraa barbaachisaa jedhe. Nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam gaafatamee su'ila nabii sallallahu alayhi wasallam ayyul a'maal ayyul muslimiin afdal islaama irraa beekamtuu caalaa jedhee gaafatame. Islaama irraa kamtuu caalaa musliimoonni kamtuu caalaa jennaan قال من سلم المسلمون من لسانه ويده نمن الإسلام دعاء بيك هكذا ترى بيك بيك أربع ساعات ترى الإسلام ربي نبي باسيك دعاء كان سيقول على أمريكا مرود في الدين أقول لهم دعاء سيقول اسمه رب في أرض تغيري ترى بيك أربع كيسن الرحمة ربي اسم باسيكم واجب ورب. Keessan kan arrabu Rabbi isa ta'u Rabbi sinaa taatu. Arraba nama hamatoo miti kasulii galu Rabbi sinaa taatu. Nama walitti dhabe, nama wal dhabe ka walii araarsu Rabbi sinaa taatu. Arraba Rabbi shakkarfatu Rabbi sinaa taatu. Arraba Rabbi faarfatu Rabbi sinaa taatu. Arraba keeyrii dalagu Rabbi sinaa taatu. Duba Nabii keenya salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi waan jedhan: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر، من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Namni Rabbii fi guyyaa akhiraa dhugoomsitan wama gaarii haa dubbatu jedhe. Takka ofirraa caruma haa jedhu jedhu. Yoo waan gaarii dubbanne caruma haa jedhu. Yoo gaarii dubbachuu dandeenye calqii takka gaarii dubbatu jedhu. Akkasumatti ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم ربي سبحانه وتعالى. قال ولي dhugaadhaa jettee fudhatanii. Wallahi mana baruu muuziqaa baruu takka kanaa kanaa jeelan tokko dhufee kan ajaa'ibaa takka si hakan. Warra makkii jibee naa dheerete dubbii fuute haase. Nama cubbuu haasitti sitti haasaa si kakatu wallahi taati godhinaa jedhamni. Ni goota jedhamu ni goonu jigaa. Mee tafaa'ummaa malee goonu mayyaa. Tanuma Rabbi dhugaa isinii godha tafaa'ummaa maal jettan hin goonu mayyaa isin. Maal hogguu isin tafaa'ummaa hin goonu jettan hogguu gabbaatanii mee mee goota Rabbi tanuma dhugaa isinii godha. Taate mataa. Qaalii gootani nama si kakatee waaqiin hammaas mashaa hin binamin jedha. Nama farataan nama jidduu deemu bara baruu sana akkana siin jedhu abaruu sana akkana siin jedhu nama siin jedhee waaqitti baga naan jette jaabiraa deemaa deema. Qaalii godhaa yoo laala hin gootu. Mannaa'i lil khayri ka khayri irraa nama dhorku si galee kan masgiida kanaa wajjin nama wal lolchiisee san danda'u jee masgiidni hay yoo masgiida dhaqan waa namni nama dhiisu namni gartee nama ari'a bara sheexaana isaatti haasa'ame akkasumatti uume bara isumaaf sheexaanaa walii galee haasa'a ishee bar namatti hay ishee namni sun oolu biraa qabu dubbate masgiida namni maal si godha sheexaanaaf akkam karaa mantaa مناع للخير معتد أثيم خير رانولو كيف يكون هذا ربي أفساديا أبدا قال قالين ولنا رب سبحانه وتعالى نبونا ولها تبورا ما جاء لكن رجع قالوا والله كل تيجي سام كده تو مكان مره نبونا قال ساري قال شيطان نبونا waan masjida irraa dhorku qaalii ni goona. Waan wal barsiisaa qaalii ni goona. Waan Rabbi keenya wajji wal nu taasisaa malee waan nu kana wal qabsiisa obboleeyyan. Yaa obboleeyyan. Bar sheeyxaanii amma gosaan jaallachaa jira. Gama obbosaatiin abbosaan namoota fiqiltitti si qiree si galee nam lama lamatti biyya tana kan isaa gaggaarii tana nam lama lama galchuuf deemu. Argama dubartootaati. Dhiira facaasee wayii bitti baddaa godhee jira warra masgiida keessa wayii qabame kana malee hin qabu. Bakki rakkitti uummanni keenya waliin qabachuu jiru bakka masgiidaa sanaa jira beeku. Kaan gosa gosa facaasee hogguu gosa gosa ta'e ibidda ibidda deemuu jira beeku. Ibidda ibidda deemuu jiru. Gaafa laafu waan biyya biraatti asii kuma dhufti ammoo as keessa illee weerartee jirti beeku. Nuti fi kun gosa takka keenya warra as keessa jiru gosa xiqqoo Oromoo qabu keessa ni keenya. Fiqilti tun jiru deematu. واعتصموا بحبل الله جميعا بكريو ati gosa maarree ati gosa maarree taargaa dhaatee namu taargaa qabatee dhaabbata. Abooshaa maarree abooshaa maarree ti jedhe. Abooshaan ta'e tanee miti ree tarramoota tanee miti jedhe. Ta Allah ni gaafa akkasuma akkasuma. Abooshaan tanuma lillaahi jira. Lillaahi jira tanuma rabbi. Yoo inni abooshallee qabaate maa qabaatanii isiniin hin jennu. Abooshaa maa qabaatanii isiniin hin jennu. Ammoo baaba abuunii fi garteen bakka masgiidaa yaamna. Rabbi isin qomataa utuu abooshaan isin yaamne qom jettanii qophooytanii laatu. Ijoollee abbaa warraa irra facaaftanii fiidanii gaafa gartee muhaadaraa faa aboo mi'aati muhaadaraa tun dabartuu sabiraa dhumaa tun dabartuu sabiraa abooshaan kun itti kan dabarte sabiraa dhuftu. Ni dhufti moo dhuftu? Hay muhaadaraa tun dabartuu sabiraa ni dhuftu. Maal jechuun jira gaafa? Rabbiin nurra qomataa ta'e waan itti qalbii qobdu kana dhiisuu qabna jiru. Walillee barsiisuu qabna beeku. Duuba obboleeyyan kiyya waan jee Rabbiin yaa ayyuha alladhiina aamanuu quuluu qawlan sadiida. Yaa warra Rabbi dhugoomsitan jecha qacarroo utuu haasoftan jechuma qacarroo jedha. Waan gaggaarii haasa'a. Duba yuslih lakum a'maalakum dalagaa teessan isinii bareecha. ويغفر لكم ذنوبكم دلي تيسن إسني مار. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. نمني قاري ربي بر قاري رسول بر ملكي قدو إسان بالتاية قاري ربي بر قاري ربي بوتني قاري النبي خياني بوتني قاري ربي دي بيرغما ربي بور يجون وكيسان اتسيا من تولي تني فرجو أنا فرجتني ربي ورا قاري ربي ورا ربي واتاس ورا أجتك قاري ربي ربي واتاس وأن ربي وقل لعبادي يقول التي أحسن ديك مرتكب يتلاقى يا ربي ربي.